jalqabu marraa waraabadha akka dogongoraa sana qofa vaayiraaliidha jettanii hin waraabbatina namni sun isin mufataa bareedaa miti mufiin nama keessattuu namni miidhamaa namni madahan keessattuu haati yoo qalbii isin cabde wallahi laazim bareedaa miti waan kalee haasa'e asirra daa'ima kiyyaa wajjin nan jira baay'izawee ani yeroo miidiyaa irratti dheengedda waa himadhu san ijoolleen kiyya na bira jiran ani ijoollee ani ijoollee kiyya mana bira geessee himadhe daa'imman kiyya bar waggaa fittee waggaa 5 keessa jirti waan maraanii beeyti bar ilmoon ammootu miidhaa haadhaa hima beeyti sinii gale miidhaa haadhaa yeroo isiniin jedhu daa'imatti waan hunda isaatu maleekaatu itti akka waan ani nama badduu wayii ta'ee abbaan isaanirraa fagaateetti viidiyoo kalee na waraabdanii gadhiiftan sinii gale so namni hundinuu keessaan na barreessee na bilbileefaa waan hin taane naan jedhaa jira jalqaba isaa waraabbachuu qabdan ilma kiyyaan akkamittan abbaarraa fageessuudha waan akkanaa itti haasa ati duraan isin akkasitti miidhaa haadhaa hin beeytan jechuudha bar ani waan haadha ta'eef qofa na deeggaraa jedhe malee dammoo dubbii yeessitanii faallee galmaan galchina mucattiin duraanuu baalageedha hintaloon qaalitti minaamin waan akkanaa sinirraan eegamu rakkoon qaban baalagee ta'us badduu ta'us ani ilmaan kiyyaaniin barbaachisa ammoo haqa ilma namaa ka beeku rabbi malee namaa miti sinii galee ani wallahi ka rabbiin guddaan ani guyyaa tokko thank you Ustaz Ahmed thank you jazakumullah khairan Ahmed Hussein ani guyyaa takkitti ani ilmoo fi gesu guyyaa tokko inumayyuu yaadee hin beeku san anaaf rabbitu beeka sinii galee osoo abbaa fi ilmoo walirraa adda fageessuu barbaade dhimmi kiyya kun har'aa miti ka waggaa 4 ka waggaa 3 duraadha yeroo sanan abbaa fi ilmoo walirraa fageesse guyyaa tokko anaa sooshaal miidiyaa fuula miidiyaa kanarratti hammeenya abbaa isaanii haasa'u argitanii beeytanu bur khayri isaa haasa'u malee isaa quuqamuu malee isaaf yaaduu malee hammeenya isaa guyyaa tokko haasa'een beeku kunis maali hamilee ilmoo kootiitiif jedheetan akkasuma immoo hawaasa kiyyallee waan hedduu jaaladhee waan kabajuuf useetuma hin haasa'u wanta tokko namni bultii ofiitii aarsaa kafalaa ilmoo ofiitii aarsaa kafala garuu ammoo obsi daangaa qaba dammi ni miyaawame ni miyaawa bar damni yoo garuu yoo huwinaa ol nyaatte inni nuuni ni miyaawa bar damni yoo garuu yoo huwinaa ol nyaatte inni nuuni ni miyaawa waan qoosaa miti sinii galee maanaa haadha nama ciniinfatee nama ilmoon harka beelooyitee nama ilmoon harkatti dhukkubsatte beeka sinii galee inni tokko biyya biraa keessatti ilmoo of gurgursuu jechuun ifii isaa dhibu haasama tartiiba qabuyyuu na ta'u anuu ofna qabara so an takka abbaa ilmooti abbaa isaanii fi kiyya blog narraa godhe baakkish an ilmoof abbaallee gargar baasuudhaallee takkaallee yaadee hin beeku har'allee borullee hin yaadu ammoo ilmoon haati ilmoo ofiitii waan ta'uuf waan hin taane as xanaqaqxee beetisinii galee haati tokko ilmoo ofiitiif jiraatti malee jireenya dhuunfaa isii waan jiraattu natti hin fakkaatu an akka kootti akkasii buuti warri ammootu maqaa ilmootiin hin daldalatin jettanu inshallah rabbiin ana fidee fuula namaa na dhaabe kun isinillee haa dhaabu hiree keessan keessaa ta'u kanuman isinin jedhaan isinin arrabso rabbiin itti isin kennan warri abbaaf ilmoo gargar baaste maqaa ilmootiin hin daldalatin waan jettan durarraa qabee isinitti himee jira fakkaata eenyu akka daldalatee eenyu akka itti fayyadame isinii himee jira soo dhugaa jirtu ammoo osoo beeytanuu warri intaloon baalageedha akkasii maaliidha viidiyoo xixiqqoo waraabbattanii warri naan jettan sana ofii keessanii rabbiin wal dhabdan kun ammoo ilmoo kiyyatti waan fedhe gochuu mirga guutuun qaba sinii galee kunis dhaamsi kiyya kun warrootii akka tasaa dogongora na fudhattanidha ani ilmoof abbaadhas ta'u boris ta'u gargar hin baasu kun kaayyoo kiyyaa miti ana miti kan heerume ka fuudhe ammoo isaadha so kanaafu an ilmaan kiyyaa wajjin kadheellee ilmaan kiyyaa wajjin na argaa jirtanii
harrallee ilmaan kiyyaa wajjin argaa jirtanii isinii galee abbaaf ilmoo gargar baaste yoo jettan yoo misaaleedhaaf nama biraatu feeteeti yoo jettan bareeduma yoo ta'e namni isa caalu hin jiru isinii galee ammootu dheerina yoo ta'e wanni itti irrate tokko hin jiru wanti isarratti nama biraa na yaachisee an abbaaf ilmoo gargar baasuudha yookaan qalbiin kiyya gara biraa jiraatu tokko hin jiru isinii galee bareeduma yoo ta'e wanti itti hafe hin jiru dhaabbii yoo ta'e wanti itti hafe hin jiru ilma Oromooti wanni ani isarraa adda na fageessu wanti tokkoyyuu hin jiru jechuudha namni tokko amala namaatiin nama waliin jiraata malee malkiidhaanii miti sii galee ani amalayyuu dhabe anayyuu miidhee jechuudha sii galee osoo ijoollee isaatiif jechayyuu waliin ilmaaniifuu jennee osoo waliin jiraanne natti tola ture garuu kun waan isa biraa dhufe ammoo anuma tokko gochuu hin danda'u wanta tokko jechuun keessan dura hubachuut isinii wayi nama ammootu nagatee deemee anaaf ilmoo kiyya gatee deeme tokko an dirqiin kottu jireenya kiyya keessa jiraadhu waan jedhuuf hin qabu an dur baabaran kabajaan qabaabar yoon gateen deemen itti gaabbee kadhadha malee nama nagatee deeme onni an kadhadhuuf yoon gateen deemen itti gaabbee kadhadha malee nama nagatee deeme onni an kadhadhuuf yoon gateen deemen itti gaabbee kadhadha malee nama nagatee deeme onni an kadhadhuuf illee hin jiru an haadha dhiiraat an kaayyoon kiyya ilmoo kiyya guddifachuudha malee kuttuunatti deebi'i na wajjin jiraadhu maali dubartiin dhiira malee jiraachuu hin dandeessu ammallee dheengedda dhiirri wadala harra hin jedhe sunis dhiira tokko dhiira ilmoo ofiitii hin jiraanne dhiira jiruu ofiitii hin jiraanne jedhe malee dhiirri kabajaa qaba maal ta'e neetwoorkiin kun yaafi na qabaadhaame ilmi dhiiraa kabajaa qaba sinii gale abbaan kiyyallee dhiira sinii gale so kanaafuu ani wallahi ijoollee dhiiraa baay'ee tokko kabajaa baay'ee tokkon jaaladha kan ammallee sagalee naa ta'aa jiru dhiiraaf dhalaadha malee yookaan dhalaa qofaa miti yookaan dhiira qofaa miti an baay'ee tokkon isin jaaladha kunis wanni anaa seef adda isinii baasuuf isinii gale so ani guyyaa tokkollee ani ijoollee kiyyaaf abbaa isaanii gargar baasuudhaaf in yaanne ammas immoo addas borus wanti isin beekuu qabdu nama isin gatee deeme wanni isin sossobattan hin jiru jannanni luka isaa jala yoo ta'e kara dhuka jedhe dhugaadhe nama jireenya kiyya keessa bahisiin jedhe tokko maa wanti gochuu dandeessu hin jiru ana ammoo har'as ta'es borus ta'es kaayyoon kiyya ijoollee kiyya guddifachuu barsiifachuu karaasifachuu malee uma ani kaayyoo biraallee hin qabu ijoollee kiyya irratti illee abbaa biraa fiduu miti hawwii kiyyaa miti isinii galee kanaadhaan dhugaan na bira jirtu malee akka isin yaaddan sana yookaan inni jireenya biraa keessa jira jedhee ani nama utaalee isinii galee jireenya biraa eegaluu miti alhamdulillah rabbil alamin nama qalbii qabu an ilmoo afuriin guddisa nama guddaadhaan ammoo intala safuudhaan guddatte an intala Oromooti an isinii galee miti ani haga ilmoon kiyya galmaan geesse gaafa ilmoon kiyya haadhateenya kana godhe jettee ijoolleen kiyya of bartee wanta tokko afaa ilmaan kiyya